akka ilmaan muslimaatti yookiin akka safuu oromootti eenyummaa keessan baaftanii eenyummaa biraa hin uffatina. Kun baay'ee salphina guddaadha. Islaamni seera hundaafuu qajeelfama kaa'ee jira. Ati dubartiin tokko heerumuuf yoo jette akkamitti heerumtaa Islaamni seera kaa'ee jira. Jireenya hawaasummaa namaa wajjin, hiriyaa wajjin, aadaa wajjin, abbaa wajjin hariiroo nuti qabaachuu qabnu hundaaf seera kaa'ee jira. Biyya tokko keessa jiraattu akkamiin biyya sana keessa jiraattaa seera kaa'ee jira. Kan kee lafa keessee kan aadaa biyya warra Arabaa dhaqxee hadda fiilmii fi maalitti fakkaachuu yoo ta'e inni kun badii guddaadha haqiqaatti. Awurooppaa dhaqee aadaa Awurooppaan fudhaa yoo ta'e kun badii guddaadha. Inni dursee fudhatamuu qabu aadaan Islaamni naa kaa'e kun maali waan jedhu sirriitti eenyummaa Islaamummaatti boonuun dirqama yaabboleeyyan. Akka nuti akka Oromummaa akka sabaatti si'aan Oromoodha. Yoo Oromummaa koodhanii mul'ifadhaa hin dhoksu ittiin kaanfadhu ittiin hin boona kan jedhu Islaamummaatti boonuun immoo isa jalqabaati. Maaliif kitaaba Rabbiin samiirraa Jibriiliin ergee gara dachiitti buuseen qabadhee jira. Qajeelfama guutuu kan yoomuun jijjiiramne kan yoomuun hirrifamne. Kanaa wal eessaa argattame aadaa eenyutu qajeelfama guutuu qaba. Seera eenyu qajeelfama guutuu qaba. Hundi isaa guyyaa guyyaatti jijjiirama. Kun immoo ilaa qiyaamis haga qiyaamaan dhufee dhaabbatutti qajeelfama Rabbiin ardiif samiin ittiin hoogganamu jedhee kaa'e. Haa ijoolleen keenya yoo kanaan hoogganamte wanti kanaa ol tolu jira. Haqiqaatti hin jiru waan ta'eef tokkoffaa eenyummaa keessan sirriitti eeggadha. Waan abbaan keessan boritti qaanfatu hojjetina. Waan sabni keessan boritti qaanfatu hojjetina. Warri as keessa jirtan immoo jazakumullahu khair rabbiin isin haa tiksu. Haqiqaa waan baay'ee nama boonsu nama gammachiisu hojjetaa jirtanii. Ilmi irratti jabaachuu sila obboleessi keenya dubbataa ture yeroo seen dhaggeeffataan ture. Ilmi keessan itti fufuudhaan eenyummaa keessan tiksitu. Rakkoon inni lammaffaan akka sabaattis akka amantiittis qabnu kitaabni riisarchuma cimaa tokko hojjetame keessaa kan hin dubbise waan hojjetan galmaan ga'uu irratti uummanni muslimaa rakkoo qabaa jedhe. Waan hojjetan inni tokkoffaa eenyummaadhaan isiniin jedhe miti. Inni lammaffaan waan hojjetan galmaan ga'uu irratti hedduu rakkina qabna. Uummanni muslimaa waa tokko jalqabeet yeroo inni haga ta'e yaalee hogganni mijaa'uu dhiisee galmaan hin ga'u. Kanaafuu waan intaajiyyaata oomishtummaa adda addaa irratti dadhabnee jira. Mee ilaala teknooloojii addunyaarra jiru kan eenyutu xayyaara oomishe yeroo ammaa eenyutu konkolaataa oomishee jira. Eenyutu warshaalee adda addaa eenyutu teknooloojii abbaan feesbuukii eenyuuni abbaan waatsaappii eenyuuni abbaan maal eenyuuni muslimni hojii keessaa galee jira. Maaltu kana fide waan hojjetu irratti xiyyeeffatee itti cichee hojjechuu dadhabuudha. Waan jalqabee gatee deema. Haa isa sadarkaa gurguddaa sanuu dhiisa. Isa teknooloojii gurguddaa fi maaliyyuu dhiisa. Kanuma qabne irratti quraana qara'uu jalqabe. Yeroo xiqqoo si qareetii walakkaatti gatee deema. Kitaaba wahiitii haffazuu jalqabe garaatti gatee deema. Inni kun istiqaamaa dhabuun badii guddaadha. Kanaaf guruppii jalqabdan kanarratti istiqaamaa godhadhaa isa jedhuuf waan kana kaase. Waan jalqabdan kanarratti sirriitti istiqaamaa godhadhaa. Of qofaa fi miti waan kana warra ala jiruuf illee da'waa godha. Ijoolleen keenya warri garee kana dhufuu dadhabanii garee waan hin taane maqaa jaalala jedhuuni maqaa maal waan adda addaa baasanii bakka badii jiranu haqiiqa qajeeluma jibbaniitii miti. Wama jara waswaasuu fi rakkoo adda addaa jara mudate. Jara kanas garaa rahmataatiin bifa ittiin jara hawwatuun aswaamuu yaala. Yoo lolle yoo jara kana abaarree yoo jara kana jennee hin ta'u. Islaamni kan inni nu ajaje isin warra jiru caalaayyuu sila bakki dhannee garaa rahmataatiin ija rahmataatiin aswaamnu jara sana ture. Carraatu nuuf hin kennine malee kan salaamtaa jennee bareechine rabbiin kadhannee fi jennuyyuu sila warra bakka badii jiru sana maaliif shayxaanatu jaramu achuutti jira. Akka shayxaanni jaran injifanne immoo sila kan qalbii laafnee fi waamnuyyuu warra as jiru caalaa warra sana. Ammaaf warrumaa jiru jabeeffataa jara sana immoo garee gareedhaan waamuun nurraa eegama. Yeroo garii dogongora nuti uumnu keessaa intala tokko yoo badii siin qabaatte suuraa hin taane yeroo tokko maxxansite bakka hin taanetti yoo siin argamte akka diinaatti waan akkasii goggoonee ariina ofirraa inni abaarra. Tokkoffaa islaamni abaaruu kana karaa nuun goone. Guyyaa tokko namicha tokkotu ergama rabbii bira dhufe alayhi salaatu wasalaam khamrii dhuge qabamee dhufe yeroo sana gambeetu seerri shari'aa hojiirra oolaa yeroo 40 tumani garafani. Ammas yeroo biraa dhuge qabamee dhufe ammas ni agarafani. Ogga kana sahaabaan tokko Umar ibn al-Khattab na fakkaata
أخذه الله ما أكثر ما يؤتى به إلى النبي ربي سات الناس يرو ميكا بميدو في إرجما ربي برتي حدين إردابا مجناني إرجما ربي عليه الصلاة والسلام مال جدني لا تعينوا على أخيكم الشيطان وبوليس كيس نرد شيطانا غرغارنا بونكما جدني مالي إذا يو شيطانا جلس إسني موغسا بارتني مال تدبلارتني شيطانا غرغارتني كنا جبلو جچود مالي في جدني دمرتي فإنه يحب الله ورسوله نمي جبدي كيس جرو كوني ربي نجالتا إرغما سا نجالتا جدني نتقو أف ددبي لبو في ددبي بكنتاني يود أبتسي gutummaan guutuutti shayxaanaa fachi kennuun hin ta'u. Namsun kallattii ta'e imaana qabaachuu isaatu mala. Kallattii ta'e rabbiin jaallachuu isaatu mala. Kallattii ta'e ergama rabbii jaallachuu isaatu mala alayhi salaatu wasalaam. Eeggadda quba qabdu yeroo namichi fokkataan sun ergama rabbii alayhi salaatu wasalaam maqaa balleessu kan lolee yaa'essee balaa buusee jedhee eenyuun jalqaba nama muuziqaa waan adda addaa baasu kadir martuu beeytu gabbahee lolee boo'ee jedhe. warri kaanis akkuma kana warra badii adda addaa iddoo fiilmii adda addaa dhaabbataarutu ergama rabbiitu tuqame jedhe alayhi salaatu wasalaam imimmaan dhangalaase san jechuun maa inni imaanni keessa jiraadha kanaaf namoota haga ta'e imaana keessatti abdataa bakka badii adda addaa dhaabbatanu keessumaa dubartoonni wal beeytu haga dandeessaniin karaa hikmaa qabuun karaa rabbiin jaallatuuni garee keessa kanatti aswaama dhufanii bu'uura islaamaa habaratanu dhufanii rabbiin wala baranu dhufanii safuu islaamaa habaratanu dhaamsa jedhuun bareechee qaba haqiiqaa keessanitti hedduudhaan gammade ani hedduu haasa'uufis waan kana qophii gahaan qabu ofiifis xiqqoona dhukkubaa jira lammaffata immoo ijoolleen keenya tokkos Abdurrahmaan Huseenis hidhamee akkuma kana hiriyaansa tokkos hidhamee waa isaa irratti biizii turre har'a isa bira Abdiisaa Muhammad amma hidhaa bahee jira inshallah Abdurrahmaanis ni baha abdii jedhu yeruma gabaabaatti baha abdii jedhu qabna kan isaa hordofuu gaafata ammallee uma kanatti turre haasaas yoon dheeressesi haasaan kootis nirraa fagoo ta'a yeroo baay'ee haasaa riisarchiin haasaa malee haasaa kallattiin daawaa irratti hin xiyyeeffadhu sila obboleessi keenya tokko Nuraddiin maal hoggana beeksisu Gaalii Mukhtaar beeksise malee anaa miti harkaa wal fakkaate kan yeroo baay'ee maallaqa funaanuun beekamu Gaalii Mukhtaar malee ani baay'ee maallaqa funaanu yeroo muraasa kan maallaqa funaanayyuu alaa kulli haal kan miilaan si galchi anaa miti Gaalii Mukhtaar malee akkaana hin qomanne ani yeroo baay'ee maallaqa funaanu ala kulli wannan jedhu barbaade hedduun gammade wallahi ijoollee obbolaa keenya kana arguu irratti mata duree adda addaa hedduu siyoon dubbadhe baay'ee hin tolu wamtan akhiira irratti jaraa fi dhaamee dhaabu nisuma warri biyya alaa jirtanu kaayyoo baatan keessaa inni guddaan tokko diinii keessan kaddamachuun murteessaadha akkuma kana lammaffaa immoo maallaqa argattan irratti maallaqa sanaaf bakka kennitanii hordofuun murteessaadha waan kana namni keenya ulamoonni keenya baay'een waan kaasan natti hin fakkaanne fan tokko barbaade tokkoffaa qabeenyi isin hojjetattanii isin harka ga'u kuni qabeenya rabbiin isiniif kenneen himaadha almaalu maalullah qabeenya rabbiiti hojjetannee ta'aabnee maal jennee argannusi qabeenyi kanuma rabbiiti rabbiin irratti si gaafata isumatti argatte sanayyuu ergama rabbi alayhi salatu wasalaam maal jedhani lan yazaala qadama abdi yawma alqiyama hatta yus'ala an thalathin min malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu guyyaa qiyaamaa miilli gabricha rabbii bakka dhaabbate irraa hin socho'u haga waa sadirraa yookiin haga waa afurirraa gaafatamutti jedhan san keessaa inni jalqabaa qabeenya keerraa gaafatamta eessaa argatte eessatti baafte isinis amma qabeenyuma biyya alaa teessanii argattan kana maallaqa hojjettanii dafqitanii taabdanii argattanu maashaallah dafqa keessanii argattanii halaala isa kana qormaatanii darbitan abdii jedhuun qaba garuu eessatti baaftanii irraa ni gaafatamtu akkuma kana eessatti baaftanii maallaqa keessan kana kan sin baasuu qabdanu mashaari'aa khayrii akka kana madaarisa ilmii akka kana maatii gargaaru of ijaaruunis dirqama inumaayyuu rabbiin quraana keessatti gaafa qaaruuniin waa'ee isaa dubbatee jedhu ولا تنسى نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك قودك كيسيريك دقتين
fakkeenya intalli tokko asii biyyaa baatee rakkoo adda addaatiif maatii gargaaruu mana ijaarrachuu baate maatii kee dursuu qabda mana ijaarrachuu fi waan adda addaa yaaddu sanas dursitee hojjetachuu qabda akkuma kana diin rabbii mashaari'aa adda addaa masaajida irratti hirmaachuu gareen keessa ijaaratan maraakiza wahii ijaaruu namoota beelaan hamma kan haga dandeessaniin bira dhaabbachuu yoo kan hojjettani qormaata rabbii darbitaniittu yoo bakka badiin taane fiilmii banuutti jaalala jedhanii Facebook irratti maallaqa gubuu guruupii hin taane waan adda addaa itti baaftan immoo haqiqaatti qormaata guftaniittu qabeenya rabbii kana to'adhaa jechuufan qabeenya rabbiitiin nan siniin jedheef immoo tokkoffaa ofis gadi dhaabuu yaala ofisi gadi dhaabuu yaala maallaqa kana to'adhaa rakkoo muslimaa yeroo baay'ee gatii maallaqaa kennee odiitu godhee hammamtu argame hammamtu ba'e eessatti ba'uu qaba maalirra ooluu qaba waan jedhu sirriitti hin to'annu isin ijoollee warra laa maallaqa keessan ala teessanii dhiiruma tokko biyya keessa taa'ee olee gaddeemee caatii qaamu sin jaalladha akkasi jennaan itti ergitanii of hin kasaarsisina maallaqni seera qabeessaan yoo baankii galuu qabaate baankii galuu yeroo akkamma baankiin islaamaa adda addaa kun banamaaru yoo isa keessa sheerii bitachuu ta'e isa irraa sheerii bitachuu haadhaaf abbaa gargaaruu yoo ta'e daayirektili kallattiidhaan mubaasharatan haadhaaf abbaatti erguu maallaqa dhiira biyya keessa deemee caatii qama'u yookiin dhiira biyya arabaa keessa deemee mataa filatee olii gaddi deemutti maallaqa keessan baafnaan rabbiin biratti sitti gaafatamtu duniyaa irratti sitti hin fayyadamtan rabbiin biratti itti gaafatamaa duniyaa irratti itti fayyadamuu dhabdu kanaaf khasaaraa akka kanaan hojjetina yoo dhuguma fuudhaaf heeruma ta'e karaa shari'aan eeyyamu kan bor gaa'ila kan kee hin balleessine jireenya kan kee boriitii fi borsitti adagaa hin taane bifa sanaan qoradhuuti sirriitti xiinxaliitti seeni malee calliftee maallaqa kan kee dursiteetti baaftee kaatee booda rakkoon guddaan si mudatee nama boo'u nama rakkinaaf saaxilamu hedduun argaa ture waan ta'eef kana kaasee maallaqa keessan to'adhaa karaa itti baaftanus adda baasaa mashaari'a khayriitti baasaa bakka hin taanetti hin baasinaa waan jedhuun isiniif dhaamaa أنا تونس متجاباب سوي أنا فكاتا جزاكم الله خيرا إن شاء الله يروح براس لو كم جاي دفني بلنا كنا رول بسودان الدنيا وأنا دقي فتني في الفادا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أستاذ خير نجار وصو التنوف تاني الدون التلا ولكن سنين ليوان واتكو كسندب وجرو جتا جزاكم الله خيرا جتا أما وصو سين أسير رامبون وانتو كونسين دامدا hawaasa kanaan waa walii galle qabna isin hawaasa bakka jiru miseensa takkaahu saahiban keessan walitti qabaanaa fidaa jeetiin akkasuma ustaazonni hedduulleen akkas yaanii jiran ustaazota ammoo nuuf fida jennee waadaa seennee jirra asumaan aadii isin gaafadha aadiin yala deebisaa torbaan akkarraallee akkasuma sagantaan kenna kun itti ofaa garee adda addaarra jira garee isin irratti isin yaamadha aadiin adeebisaadha itti aansuudhaan ammoo muhadaraan tuni waa hedduudha kan asirratti argu jiru alhamdulillahi warroonni dureen quraanatti gama quraana karooti jirre quraana dhufu jirani warroonni ammas amantaa biraa keessa jiran kan amantaa kana deebu jirani arrallee nama tokko qabna muciyyoo takka rakkaa'u mucaa ta'uu nu banne as keessa jiran amma ol baafna naan jedhani isin irratti akka shahaadaa qabattu barbaanna nu jalaan deemina isiniin jenna fidaaka fidaa kana hojii harka kana dhume aadiin adeemisa ustaad gaali aadiin ulfaata hagan dandeettiin inni baasin jedhee bara ayyaa hagan danda'ame inshallah kana boodatti hirmaanna ustaad numa hagan dandeenye kana booda ni itti hirmaanna kamii shahaadaa qabattu ka jettu keenya fidaaka ol baasi mee mijiyosan barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله أستاذ يحيى ما شاء الله أستاذ كينا أستاذ غالي السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله بقى ربي نقاني سنو في ده من بقى نقاني يقدر جزاكم الله خير. ربي أمسي سنياكي ربي سبحانه وتعالى أمانة ساكي سناكايتو gammachiisan nuti akka ijoollee islaamatitti gurra keessaniin gammachiisuu barbaannu yoo jiraate ustaazonni guruupii garagaraati irratti qur'aana akkasuma shuruuxa afaan salaataa barnoota amantii garagaraa dabarsanii barsiisaa jiran online irratti barsiisaa jiran bifa qindoomina qabuun mana marii ijaarratanii
ima amira godhatanii akkasitti guruupiidhaan socho'aa jiran waan ta'eef isin ustaazonni urjiiwwan teennaa ustaazonni isin dabalatee ustaaz Raayyaa akkuma san ustaazota birootillee wajjin ijoollee tana nu jajjabeessuu fi bira nu dhaabbachuu asumaan inshaallah isin gaafanna fedha rabbiitiin. Kan koo sinii jedheedha kan biraa nama biraa jechuun danda'u. Yaaluu yaalla garuu inshaallah ni argama. Dubbisaa ka Jamaaliin faan Ustaaz Raayyaa faan. Marhaban jazakumullah khairan inshaallah. Hayyee Nuraddiin itti fufi. طيب خلاص هركل كنا تنجرني مشغولة تو دنداني إن شاء الله أستاذ خينيا يوني في سنة ريتي كباتن أسمان دعائي قوتني في كان هيم نتها التانسي أمو أستاذ خينيا اللي شيخني خينيا اتقافة مان قدنا بالي شيخ محمد علي أسكيس جراني إن شاء الله وسائل اللي جران كان تجد بروتها مو بكم تكاري يمتني شيخ محمد. نعم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم حياكم الله. حياكم الله بارك الله فيكم. بقنا كان نورفت نقام حواسا كينيا. تلتو شيء أجلنا كعذاب يتنت. ما جتن. تلتو سنين هاجلنا كعذاب يتنت. آمين. أستاذ قالي. نور الدين. أيوة. نعم. أستاذ شيخك إن محمد علي إن شاء الله